Yeroo maqaan AI ka'u namooti baay'een AI ni sodaatu maaliif AI ogummaa keenya nu saama akkasumas illee hojii keenya nurraa fudhata jechuudhaan ni sodaatu jechuudha garuu dhugaan jiru akkas miti namoonni AI fayyadamuudhaan bilbila isaanii qofa fayyadamanii qarshii guddaa argataa jiru akkasumas illee namooti baay'een hojii isaaniitti AI dabaluudhaan hojii isaanii saffisaa jiru akkasumas illee fooyyessaa jiru jechuudha namoonni baay'een YouTube irratti thumbnail adda addaa hojjechuudhaan qarshii argataa jiru sagalee adda addaa akkasumas illee viidiyoo adda addaa hojjechuudhaan YouTube irraa qarshii argataa jiru kaan immoo mana isaanii keessa taa'anii mana isaanii keessaa osoo hin bahin illee qarshii hojjetaa jiru jechuudha ati hoo isaan keessa warra AI sodaachisudha moo warra AI fayyadamuudhaan qarshii hojjetudha. Viidiyoo kana keessatti wantoota nuti ilaallu AI fayyadamuudhaan karaalee kudhanii akkamittiin qarshii hojjechuu akka dandeenyu akkasumas illee akkamittiin akka namni hundumtuu AI fayyadamuudhaan qarshii hojjechuu danda'u inni kan biraan bilbila keenya qofaan akkamitti hojjechuu akka dandeenyu Itoophiyaa keessatti immoo akkamittiin hojjennee qarshii argachuu akka dandeenyu tokkoon tokko isaanii ilaala jechuudha. Viidiyoo kana aga xumuraatti akkasiin daawwattanii isin jajjabeessaa maaliif gara xumuraatti hojiiwwan AI dhaan hojjetaman gara xumuraa irratti kan hin kaasuni baay'ee murteessoo fi baay'ee barbaachisoodha waan ta'eef aga xumuraatti daawwadhaa isiniin jedha. Nama aga xumuraatti daawwateef immoo akkasuma badhaasaa yookaan giveaway tokkoon qaba. Innis maali yoo jettanii viidiyoo kana keessatti wantoota barsiisan irratti gorsa gabaabaa tokkoon isiniif kaa'ee jira jechuudha. Soo kanaaf yoo dirqama akkasiin gorsa dhaggeeffattanii isin jajjabeessa jechuudha. Maaliif baay'ee tokko isin fayyada jechuudha. Soo kanaaf aga xumuraatti daawwadhaa isiniin jedha namooti chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuudhaan eegalee akkasumas illee viidiyoo kana like godhaa wal jajjabeessinaa waliin barana isiniin jechuun barbaada. Okay, tokkoffaa irratti kan argamu AI graphic design dha jechuudha. Hojiiwwan yeroo ammaa barbaadamaa jiran keessaa hojiin graphic design hojii baay'ee barbaadamaa jirudha jechuudha. As keessatti immoo AI fayyadamuudhaan akkamitti hojii graafiksii kana akka hojjechuu dandeenyu waliin ilaalla jechuudha. Maal hojjechuu dandeenya? AI fayyadamuudhaan thumbnail hojjechuu dandeenya, poster hojjechuu dandeenya, logo hojjechuu dandeenya, akkasumas illee flyer adda addaa hojjechuu dandeenya, business design hojjechuu ni dandeenya jechuudha. So warreettan kana immoo toolsiiwwan kan akka Canva ta'uu danda'a, Adobe Express ta'uu danda'a, ChatGPT ta'uu danda'a. Warreettan kana fayyadamuudhaan hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Akkamitti qarshii ta'a kan jedhuuf immoo namoonni hedduun thumbnail bareedaa ni barbaadu garuu hojjechuu hin danda'ani. Innis maaliif hojjettanii rakkoo ogummaa ta'uu danda'a, rakkoo yeroo ta'uu danda'a maaliif biizinasii baay'ee hojjetu waan ta'eef yeroon qaba waan ta'eef maal barbaadu nama thumbnail bareedaa tokko YouTube isaanii yookaan social media isaaniitiif hojjetu ni barbaadu jechuudha. So nuti immoo yeroo kanatti AI fayyadamuudhaan waan namni yeroo dheeraa fudhatee hojjetu nummoo yeroo muraasa gidduutti kilikii tokkoon hojjennee gurgurachuu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraan YouTuberootaaf gurguruu ni dandeenya jechuudha hojii graafiksii adda addaa jechuu. Maaliif YouTuberoonni ofii isaaniitii hojjetu osoo hin taane fakkeenyaaf viidiyoo waraabbii irraa ka'ee sagalee waraabuu irraa ka'ee akkasumas illee viidiyoo editingii ofii isaaniitii hojjetu osoo hin taane nama biraa hojjechiisu akkasumas illee thumbnail posterii babbareedaa hojjechiisuudhaa fi namatti qacaru yookaan namatti hojjetaaf jechuudha. So nuti immoo yeroo kana posterii bareedaa tokko yookaan thumbnail bareedaa tokko hojjechuudhaan YouTuberootaaf gurguruu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraan biizinesootaaf illee posterii hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Biizinesoonni gurguddaan ofii isaaniitii posterii hojjetu osoo hin taane namoota ogummaa graafiksii diizaayinii qabaniiti kennanii hojjechiisu jechuudha. Nuti immoo yeroo kana AI fayyadamuudhaan biizinesoota kanneenii fi posterii bareedaa tokko hojjechuu ni dandeenya. Kana malees immoo Telegiraamii, Facebook irratti illee hojii keenya agarsiisnee qarshii argachuu ni dandeenya jechuudha. Ati har'a thumbnail tokko hojjettee oolanii qarshii argataa jira jechuun madda galii guyyaa guyyaa uummatti jirta jechuudha. Okay, karaawwan AI fayyadamuudhaan qarshii argannu keessaa inni kan biraan YouTube automation dha. YouTube automation jechuun fuula kee osoo mul'isini akkasumas illee sagalee kee osoo fayyadamini AI fayyadamuudhaan karaa itti oolanii karaa qarshii argattu YouTube automation jedhama jechuudha. Asirratti AI ni maal nu gargaara kan jedhuu fi AI ni script nu barreessa, sagalee nuuf uuma, viidiyoo keenya illee edit nu godha, akkasumas illee subtitle nuuf ka'a jechuudha. Gabaabumatti warreettan kana AI fayyadamuudhaan erga hojjennee booddee YouTube automation bareedaa tokko hojjennee ittiin qarshii argachuu ni dandeenya. Kana keessatti immoo toolsiiwwan nuti fayyadamnu script barreessuudhaaf ChatGPT yoo fayyadamtan gaariidha. Akkasuma immoo sagalee keessanii script barreessan sana gara sagaleetti yookaan gara voiceoveritti kan isiniif deebisu immoo ElevenLabs yoo fayyadamtan gaariidha. Akkasuma immoo viidiyoo keessa edit gochuudhaaf CapCut professional yookaan gaariidha jechuudha. Fakkeenyaaf content motivation yookaan immoo AI news akkasumas immoo seenaa namoota milkaa'e hojjenne YouTube irratti jechuudha. AI fayyadamuudhaan YouTube automation bareedaa tokko hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Okay, qarshii eessaa arganna kan jedhuuf immoo sponsorship argachuu ni dandeenya YouTube irraa, ads yookaan immoo beeksisa irraa argachuu ni dandeenya, affiliate marketing irraa argachuu ni dandeenya jechuudha. Gabaabumatti akkasittiin AI fayyadamuudhaan YouTube automation hojjechuu ni dandeenya. Namni tokko yeroo raafutti illee YouTube isaa qarshii hojjechuu fi danda'a. Kun immoo maal agarsiisa? Digital asset jechuun maal akka ta'e argisiisa jechuudha. Okay, inni sadaffaan viidiyoo editingidha. Yeroo ammaa kana keessatti editoroonni baay'ee tokko ni barbaadamu jechuudha. Maaliif barbaadamu? TikTokeroonni ni barbaadu viidiyoo isaanii edit godhachuudhaaf, short adda addaa namoota hojjetan ni barbaadu, reels adda addaa namoota hojjetan ni barbaadu. Inni kan biraa wedding clipsdhaaf illee ni barbaadu viidiyoo cidhaa fi akkasumas illee business adsdhaan namooti beeksisa hojjechuu barbaadanii viidiyoo editoroota ni barbaadu jechuudha. So kanaaf AI tools kan akka CapCut fayyadamnee, descriptive fayyadamnee viidiyoo kana edit goonee qarshii ittiin argachuu ni dandeenya jechuudha.
akka carraatti kan nuti fayyadamnu asirratti immoo kireetoroonni yookaan content kireetoroonni baay'een isaanii yeroo hin qabanii soo nuti immoo viidiyoo isaanii ediitii goone jiraan qarshii argachuu ni dandeenya jechuudha. Soo kanaaf AI fayyadamuudhaan viidiyoo ediitingii hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Inni afuraffaan immoo content writing barreessuu yoo jaallatte AI'n hojii kee siif saffisiisa malee hin balleessu jechuudha. Namooti baay'een hojii barreessuu keenyaan nurraa fudhata jedhanii sodaatu. Garuu AI yoo fayyadamtee dandeettii barreessuu keetii sii dabala akkasumas illee hojii kee siif saffisiisa malee waan siif hin qabu jechuudha. Maal siif barreessuu danda'a fakkeenyaaf kaapshinii sii barreessuu danda'a, iskiriptii yuutuubii sii barreessuu danda'a, biloogii sii barreessuu danda'a, iibuukii adda addaa, aartii koppii adda addaa illee siif barreessuu ni danda'a. Haala kanaan siif barreessee hojii kee siif salphisuu ni danda'a jechuudha. As keessatti immoo tuulsiiwwan akkamii fayyadamna? ChatGPT fayyadamuudhaan iskiriptii barreessuu ni dandeenya akkasumas illee Notion AI kan jedhamu ni jira isa fayyadamuudhaan kontentii keenya barreessuu ni dandeenya jechuudha. Akkamitti immoo qarshii irraa argachuu dandeenya? Kontentii barreessuu qofa osoo hin taane akkamitti qarshii irraa argachuu dandeenya kan jiru Freelancingidhaan qarshii irraa hojjechuu dandeenya, script writingidhaan qarshii argachuu dandeenya, social media pageidhaan illee qarshii irraa argachuu dandeenya jechuudha. Akkamitti warreen kan akka hojjennu viidiyoo isaanii qabadeen dhufa rakkoon hin jiru. Inni shanaffaan immoo affiliate marketing. Kanarratti AI fayyadamuudhaan meeshaa gurgurtu osoo hin qabaatin illee online irraa qarshii argachuu ni dandeessi jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Meeshaa nama biraa gurgurtaa garuu immoo koomishinii keessaa argatta jechuudha. Asirratti AI maal si gargaara? AI'n kaapshinii siif barreessa, maarketinga idiyaallee siif kenna, akkasumas illee aadsii yookaan beeksisa siif qopheessuu ni danda'a jechuudha. Namoonni baay'een affiliate marketingii salphaatti ilaaluu ni tuffatu, garuu namoonni muraasni qarshii ittiin hojjetaa jiru jechuudha. So gabaabumatti kanadha jechuudha. Inni ja'affaan immoo online koorsii uumuudhaaf. Asirratti immoo online koorsii uumnee nama tokko barsiisuudhaan qarshii argachuu ni dandeenya. Namni waan tokko beeku yeroo ammaa kana keessatti qarshii argachuun baay'ee salphata. Maaliif online kanarraa namooti baay'een barumsa barachuu ni barbaadu. So nuti immoo yeroo kana AI fayyadamuudhaan barnoota tokko uumnee yookaan koorsii tokko uumnee gurguruu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf koorsii akkamii uumuu dandeenya? Koorsii viidiyoo ediitingii yookaan koorsii ediitingii waan ta'e tokko erga uumnee booddee AI fayyadamuudhaan gurguruu ni dandeenya jechuudha. Akkamitti AI akka fayyadamnu illee barsiisuu ni dandeenya koorsii gurguruu jechuudha. Diizaayinii adda addaa akkasumas illee tiichiiwwanii fi kan kana fakkaatanii AI fayyadamuudhaan iskiriiptii isaa barreessine yookaan immoo viidiyoo isaa erga hojjennee booddee barsiifnee koorsii sana gurguruu ni dandeenya jechuudha. Kan immoo karaa pilaatfoormii adda addaadhaan gadi baasnee koorsii kana gurguruu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf pilaatfoormii kan akka YouTube irratti koorsii gurguruu ni danda'ama. Namooti baay'een barachuu barbaadu waan ta'eef barumsa barbaade irratti koorsii qindaa'aa ta'e tokko ChatGPT fayyadamuudhaan yookaan immoo Notion AI fayyadamuudhaan koorsii kana erga uumnee booddee koorsii kana gurguruu dandeenya bifa qindaa'aatiin jechuudha. Asirratti garuu koorsii uume kana irratti ofii keenya ediitii goonee wantoota tokko tokkotti daballee maxxansinaa jechuudha. Inni kan biraa akkasumas illee adeemee irratti maxxansinee yookaan koorsii keenya gurguruu ni dandeenya jechuudha. Okay, kana nuti AI fayyadamuudhaan qarshii argachuu dandeenyu. Inni torbaffaan social media management. Yeroo ammaa kanatti bizinesoonni baay'een social media kana irratti beekamoo yookaan influencer ta'uu ni barbaadu. Garuu social media isaanii akkamitti manaajii akka godhan akkamittiin akka bushanii hin beekanii jechuudha. So kanaaf immoo nuti hojiin keenya maal goona? Poostii qopheessuudhaan, kaapshinii barreessuudhaan akkasumas illee aarsii hojjechuudhaan, kontentii kalandarii illee hojjechuudhaan isaan bukkee dhaabanne yookaan immoo isaan biratti qacaramne hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Akka jechuun yeroo isiniif ibsu fakkeenyaaf social media irratti viidiyoo gadhiisuudhaaf dhaabbatee tokko ofii isaatii viidiyoo gadhiisuudha yookaan immoo namooti bizinesii hojjetanii ogummaa isaa qabaachuu dhiisuu danda'u, yeroo isaa qabaachuu dhiisuu danda'u jechuudha. Yeroo kanatti immoo viidiyoo isaanii waraabnee fi akkaawuntii bannee fi yookaan yuutuubii ta'uu danda'a, tiiktaakii ta'uu danda'a, sooshaal miidiyaa hundumaa bannee fi manaajii goonee fi guyyaa guyyaatti viidiyoo hojjennee fi gallakkifnaa fi jechuudha. So kanaaf asirratti immoo maal nuuf godha? AI'n poostii nuuf qopheessee poostii sana akka nuti irratti hojjennuu fi hojjechuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraa kaapshinii illee nuuf barreessa jechuudha. Aarsii illee nuuf hojjeta jechuudha. AI fayyadamuudhaan karaawwan baay'eedhaan hojjechuu dandeenya. AI'n ogummaansa baay'ee gadi fagoodha. Baay'ee barachuu nu gaafata jechuudha. Inni kan biraa illee kalandarii illee nuuf qopheessa jechuudha. As keessatti tuulsiiwwan nuti fayyadamnu Canva fayyadamuu ni dandeenya, ChatGPT fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Okay. Inni saddeettaffaan immoo AI voiceover. Akkuma viidiyoo kana jalqabaa isiniif kaasuu yaalee jaarraa AI kana keessatti sagalee professionaalaa qabaachuun sin barbaachisu jechuudha. Sababni isaas AI fayyadamuun sagalee professionaalaa ta'e sagalee bareedaa tokko hojjechuu yookaan uumuu ni dandeessa jechuudha. Maal hojjettas keessatti dookumentarii hojjechuu ni dandeessa. Maaliif AI voiceover fayyadamuudhaan aarsii yookaan beeksisa hojjechuu ni dandeessa. Akkasumas illee story narration hojjechuu ni dandeessa. YouTube viidiyoo hojjechuu ni dandeessa jechuudha. So kanaaf immoo tuulsiiwwan kanneen akka ElevenLabs fi CapCut fayyadamuudhaan voiceover bareedaa tokko sagalee bareedaa fi sagalee professional ta'e tokko uumuu dandeessa jechuudha. Yeroo ammaa sagalee kee qofaa online irratti baasuudhaan bizinesii uumuu dandeessa. Sagalee kee osoo hin taane sagalee makeeffaan fakkaatu AI fayyadamuudhaan hojjechuu ni dandeessa. Iskiriiptii erga hojjettee booddee iskiriiptii kee sana gara sagaleetti deebisuudhaan online irraa qarshii argachuu ni dandeessa jechuudha. Okay, inni sagalaffaan immoo websaayitii and app idea. Koodingiin beektu yoo ta'e rakkoon qaba. Maaliif AI fayyadamuudhaan koodingii bareedaa tokko hojjechuu dandeessa jechuudha. Asirratti AI maal si fayyada? Koodii siif barreessa, website diizaayinii siif hojjeta, business idea siif kenna, app
infrastructure siif uumaa jechuudha. So toolsiiwwan kanneen akka ChatGPT fayyadamuudhaan, Cloud, Rapidity fi kan kana fakkaatan fayyadamuudhaan warreettan kana guutummaa guuttachuu ni dandeessa jechuudha. So maaliif hojjeta akkamitti immoo qarshii irraa argata kan jiru fakkeenyaaf landing page hojjettee portfolio website hojjechuu dandeenya. Maaliif AI fayyadamuudhaan AI duraanii website hojjechuun ogummaa baay'ee nama gaafata. Barnoota isaa waggaa 4 waggaa 5 kan baratamudha jechuudha coding jechuudha fi amma garuu AI coding yeroo muraasa gidduutti akkamitti akka hojjettu barteennaan yeroo gabaabaa gidduutti hojjettee portfolio website hojjechuu dandeessa. Small business dhaaf illee website hojjettee galii argachuu ni dandeessa jechuudha. Inni 10affaaf inni murteessaaf inni dhumaanii maalidha? AI coding yookaan consulting. Karaan inni kuni bara 2026 kana keessatti baay'ee guddataa jira jechuudha. So asirratti immoo AI maal hojjeta kan jennuu fi namoota AI ni barsiista, studentii ni barsiista, businesseroota ni barsiista, content creatoroota barumsa ni barsiista jechuudha. Akkamitti qarshii argatan mooti workshoppii adda addaa uumuudhaan, online kilaasii adda addaa uumuudhaan akkasumas illee private dhuunfaatti gorsa kennuudhaan qarshii argachuu ni dandeessa AI fayyadamtee jechuudha. Umura irratti namoota akka xumuraatti daawwattanii fi gorsin isiniif qabu kunoodha. Dhugaa jiru tokko walitti himna jechuudha. AI'n qarshii hin hojjetu. Garuu fayyadamuu yoo bartee carraa qarshii hojjechuu siif uuma. Namooti baay'een AI'n qarshii hojjetu jedhanii akkasumas AI'n qarshii hojjetu osoo hin taane ofii keetii rakkattee ofii keetii akkamittiin akka hojii kee siif salphisee hojii kee ciransi jira naabate. Maaliif iskiriiptii barreessu wantooti nuti amma haasaa ture guutummaan isaa AI'n nuuf salphisee nuuf hojjeta jechuudha. Namni abshaallee maal godhaa? AI fayyadamuudhaan biizinasii isaa ijaaraa jechuudha. Kanaafi iskilii tokko filadhu har'aa jalqabi suuta guddachuutti amani. So kanaafi iskiliiwwan jiran kana keessaa iskilii tokko filadhu. Iskiliittiin AI fayyadamtee hojii tokko jechuun warrattan 10 amma tarreessa kana keessaa iskilii tokko filadhu. Erga filattee booddee immoo yeroo itti hin qabin har'uma jalqabi. Maaliif wanti jalqabame tokkoo fi wanti jalqabuuf karoorfame tokko adda adda jechuudha. Hojii guddaa karoorfamee afeerraa hojii xiqqoo jalqabametu caalaa jiru warra fananjoota waan ta'eef har'a jalqabi. Inni kan biraa immoo suuta guddachuutti amani. Maaliif namni irraa kaasee har'a guddatu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf anarraa haala kana keessa taa'insi barsiisa yoo ta'e waggaa 2 irraatti yookaan waggaa 3 irraatti maalli kun akka inni jijjiiramu nan beeka. Maaliif ani piroosesii tina nama akka kooti step by step guddachuutti nama jechuudha. So kanaaf atis suuta guddachuutti amanii sin jedha. Sababni isaas yeroo ammaa kana keessatti teknooloojii fayyadamuu yookaan immoo AI kana hojii wal baruun gara fuulduraatti akka inni nama milkeessu dhibbatti beekamaadha jechuudha. So kanaaf har'aa kaasiitii jalqabii sin jedha. AI fayyadamuudhaan hojiiwwan kana keessaa tokko akka hojjetuun si jajjabeessa jechuudha. Dhumarratti viidiyoo kanarratti maal hubatte AI fayyadamuudhaan maal hojjechuu siif salphata siif akka keetii jechuudha. Akkasumas illee AI teknooloojii barnoota digital iskilii, video editing, graphics design, digital marketing fi akkasumas illee AI teknooloojii barachuu barbaadanii chaanalii kana subscribe gochuu hin dagatinaa. Hiriyyoota keessaniif share godhaa. Akkasumas illee viidiyoo kana like godhaatiin jajjabeessaa. Viidiyoo taanu keessatti immoo mata dureewwan kurnan warreetan isin tarreessa kana keessaa waa'ee maal irratti akka isiniif hojjetu barbaadu jechuudha. So yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Gadi fageenyaan mata dureewwan kurnan kana keessaa warreettan baay'ee isin fayyadan jedhee yaadu isiniif qabadee dhufa jechuudha. Isin immoo yaada keessan komentii jalatti barreessuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Aga xumuraatti waan daawwattaniif galatoomaa nagaan tura.